maaliif qaanofnaani biyya lafaa kana irratti qinaatanyaan kiristaanaa seexana waan ta'eef hinaafaan kiristaanaa seexana waan ta'eef nu qaaneessuu barbaada waan ta'eef baay'ee kabbaadidha kun kan harkaa ba'u nama muraasa waan ta'eef maaliif qaanofnaa isa jedhamu yoo waaqayyoon sodaachuu dhiibne waaqayyoon sodaachuu dhiibnaan hin qaanofnu waaqayyoon sodaachuu dhiibnaan garuu hin qaanofnu deemee yaa xiyaatu waagaa moot silamilo gatiin cubbuudha du'a waan jedhuuf deemee uwannoon keenya bakkee ba'aa jechuudha uxxeetiin keenya gaafas waynee dilee jenna utuu seexanatu nu kenna ta'e waaqayyo ani lallabaan ta'u atis kiristaanan taatu garuu uxxeetii keenyatu gadheedha uxxeetiin keenya gaafa ba'u qaanofna uxxeetiin maali uxxeetiin cubbuu kanaaf qaani maaliif qaanofna yoo jenne yoo waaqayyoon sodaachuu dhiibneedha macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 4 lakkoo 1 achirratti dubartii tokkotu jirti dubartiin kun abbaan manaa ishee baay'ee waaqayyoon sodaata yeroo jiru lafarraa birrii liqeeffate saantima liqeeffate utuu gatii sanaan baasin du'e abbaan manaa ishee maal sodaatan jedhe waaqayyoon sodaata waaqayyoon sodaachuudhaaf namni birrii hin qabu utuu waaqayyoon sodaatu qaansiraan hojjeta utuu waaqayyoon sodaatu liqeeffata utuu waaqayyoon sodaatu hin hidhama ameen jedhaa yaakaati kun waan biyya lafaarra jirudha sababa waaqayyoon sodaatuuf namni viillaan ijaaru sababa waaqayyoon sodaatuuf tasaabiin bitu utuma waaqayyoon sodaatu indaa'uun nama waaqayyoon sodaatutu rakkataadha inni waaqayyoon hin sodaan musinaas godhee mana hin bitata hin dhaga'amaa jiran haatees makiinaa hin bitata inni kaangin ba'aa rakkinaas baate ba'aa kakkuus baate waaqayyoon eeggata harka kee achi ol kaase ani raajiin raaja hin yeellaatu amininnaa ta'uu didee gaanatti hin tolu hin yeellaatu jedhe waaqayyo argitaniittu dubartiin kun dhaqxee Elsaa'itti dubbatte Elsaa'idhaan maal jetti abbaan manaa koo garbichi kee akka inni waaqayyoon sodaatu atu beekta garuu aratti natti garuu inni jedhamu seera lallabaa keessatti gaappii godhii dhaabadhu maaliif garuu jette garuu inni jedhamu rakkina ishee himachuudhaaf nagargin isa jedhamu namni amaariyaadhaan harka keessa ol kaasi woman arge guyyaadhaa kaaftee hin qaanoftu mee namni dhuftee dhugaa baatu irra deebii amaniiti ani hin qaana'u jedha hayyaati biyya Itoophiyaa keessa warri jiraachuu barbaadda ani jiraachuu barbaada biyyi kuni sugurgurii qabdi amma ji'a 5tti ji'a 5 booda hundumtuu safuudha jedhee na galateeffata dhee waaqayyo yollaatu waggaa 5 hin jenne ji'a 5 hin jenne baras dubartoota raajotaa keessaa tokko dubartii raajotaa keessaa tokko dubartoota raajotaa keessa dubartiin tokko dubartii raajiiti birrii liqeeffatte dubartiin raajii liqeeffatti hin attiire kana booda utuu gooftaa qabdu yeellaatu waan hin jirre jedha ayyaati waaqayyoof akka jiru nama naidha hin qaanoftuati maaltu jira beektaa ilaa raajiin raaja waaqayyoo sii jira waa sauko ታሞ መድኃኒት ያጣል እኛ ዶክተር ሳይደርስ ከሰማይ እግዚአብሔር ይደርሳል ዋቀ ስሪዮ ቀበን መለ ጋይለ ስሪን እንጂ ለበቀነር ዱበርቲን ኩረክነ ሸመት ራጂት መት ነብይ ማለት የእግዚአብሔር አፍ ማለት ነው አፋው ዋቀዮ ዋንተ ዋቀዮ ካርታ ፕላኔት ከፈለ ራጂ አፋንሳት አፋን ራጂና ስትራቻ ከነቦድ ሜሪሬ ጀተን ጉንጉምቱ ኩኖት ተሰጥና ተገርሳ ደምታ ወሎዳ ሳካታላ ጂያስ አንሊ ደደባዳ ጀዳ ህያት ዋቀዮ ገሩ ቁልቁሉ ደይዳ
kana jecha kana zawudii maratee jedhennaa jettani gooyomtu yoo amantangin ani galgala namoota amoolee soo giddaa baatanii dhuga ba'umsa qabna jedhanii qe'ee kana keessa ililcha hin arga warri kun warra tamiti jennaan warra jireenya harkaa bade warra jiruun harkaa bade warra hiriyaan tuffatte warra namni bira darbe bara galataa ta'e waaqash macaaba kana irra kan caafamanii jiru nuufi jawween seexana macaafarraa ammoo akka ergamaatti kaa'ame nuuf maalodha seexana macaafarraa ammoo akkamaatti kaa'ame akka ergamaatti kaa'ame nuufi seexana macaafarraa ammoo akka ergamaatti kaa'ame sirriitti seexana jedhame spellingiinsa bareede erga maqaan seexana akkasitti bareede maqaan zawudeewu ani waan masi godhu wallaale mataa baattatee dhagaa baattatee waaqayyo beeku baay'attan jira amma durdurinaan amma badee amma garuu hin danda'amu dhiisaa cimeera akkam badus akkan hin bannes kan murteessu caalaa miti caaltuu miti abdiisaa miti waaggaarii miti caawwaaqa miti likkaasaa miti sana uume amee jira yaakaata gara Elsaayi dhaqxee abbaan manaa koo garbichi kee hin du'e inni waaqayyoon akka sodaatu du'a ati iyyuu beekta nama waaqayyoon ajjaasu tuni liqiin baasin ajjeefti way du'a amma garuu way du'a nama waaqayyoon sodaatu tuni gatiin baafatin ajjeeste maaluma godhu gaanu sonduuna tunduunu ta'ee achi dhaqaan duutan yennee dhimna nu hin duunu attamitti dubbii kana yettannaa yettan isin Elsaayi gatii tura namichicharra gatii tura jira Yesuus dhufeetu ararara isin gatii dhiiga kootiit idaan isin irra jiru jedhe waa kaataalaa jiyaase namittiin baraka kumoofaa keessa duute Elsaayitu raajiidhaan fayyise raajiin raajota beeta raajiin raajota paasteriin paasteroota mangistiin mangistoota Yesuus dhufeetu isin gatii dhiiga kootiit nu idaan nurra jira jennee yaaddomna bara raajota keessa raajota akkaase raajii kuffise Yesuus እናንተ ደሙ አጋናችሁ amma garuu namni gatii isa irraa qabu tokko ijoollee koo lamaan fudhatee garba godhachuuf dhufeera jettee inni iyyite ijoolleen kennaa eenyuti paaster kennaa waaqayyootu gibira kaffalame kennaa nama baay'ee gatii kaffalame idaa kaffalame dibata dhibemini dibamee idaa kaffalame malee waa waldaa ittamaatuuf tajaajila dhiisee qaansiraa kan gale jira waan damoositti xinnaateef jireenya isaa gatee waan biraa keessa kan gale jira utuma deemnu tsaggaan keenya idaa kaffalame nama bukkee jiruun waa'ee keenya keessa maal nama gashee dhime ittimi waa'ee koo waa'ee kee keessa maal nama gashee dhime kanaaf iyyuu jedhi haa odeessanii dhiisii deemedhi lafa waaqayyo waa dubbatu oolum nam lafa oduu dhaabatee oolu si kaaseera waaqayyo hin sodaatta waa'ee kee beeka maqaa Yesuusin hin yeellaatu anama dhukkubsataa innaan ta'e maalis hin gashi akka jedhe inni waaqaaf lafamu Yesuus kennaa kee sirkaan badisu hin qaanessuedha gaa'illi kennaa eenyuuti ijoolleen kennaa eenyuuti kun lamaan gabaadhaan bitamu namni niitii suuqiidhaan bitu ijoollee suuqiidhaan bitu dubartii jala kana jalaa kan bade ijoollee jalaa bade Elsaayitti matte maal jedhe Elsaayi madaa koo waaqayyo argeera jedha iyyaati namni bakkeen kee fayyaa keessi kee madaa'e ilaali kaa jettee bo'aa kan deemtu si duraan gala naannoo keettedha Yesuus bara kee keessatti hawwitee kan dhabde ofii kee irrattis maatii kee irrattis ameen jedha iyyaakaati ati yuun beektu amma carraa keetii mokkortee dadhabdee hin ta'u jettee dhiifte isa tirraanfatteen si yaadachiisa waaqayyo Elsaayin deebisee attamitti si gargaaru ree wanta mana kee keessaa qabdu anatti himi attamitti si gargaaru wanta mana kee keessaa qabdu wanta mana kee keessaa qabdu anatti himi jedheen attamitti si gargaaru
مالك سيجرجارو برباد ديري جنان isheen immoo ani garbittiin kee dhadhaa ejersaa cuggeeti cuggee tokkittiin manaa qaba ani garbittiin kee ijoollee dhadhaa ejersaa cuggeen tokko idaa ijoollee lamaa irraa hin baasa akkamitti waaqayyo akka qaanisi ooshu sadaffaa miraakiliidhaan si duukaa deema miraakiliidhaan jedhaa ayyaati waaqayyo na duukaa deemaa jira wangeela Yohaannis boqonnaa lamarraa Yesuus sargii deeme daadhiin hin dhume waan namoonni beekan ajaje dhaqaa bishaan fidaa gaanitti naqaa bishaan fiduu dhaloota beeka macaafa seera uumaa keessatti waan dhiif lafti bishaaniin ture callabboo ture jedha kanaaf bishaan namni wallaalu nama dura dhalate waan ta'eef waan shanan sitti hima tokko fudhatta tokko isatti namatti himachuu hin dandeenyetti baay'isee bareechee namatti si agarsiisa lama akkaataatti waaqayyo si gargaaru waan ati sammuu keessaa hin qabnetu ta'a sadi attamitti akka waaqayyo si gargaaru hin dhaga'amaa jiran fira kee jalaa si dhossa gaafa fira hojjetti si na gargaarin jedhin ashkarii jaraa si godhe sammuudhuma jaraa keessaa si haqa si irraanfatu walgayii waamanii sargii waamanii mana jaaranii eebba waamanii si waaman ati si yaadattu isaanis si yaadattan gaafa si gargaaruuf jedhe arfaffaa maqaa kee bal'eessa namni gattaa hundumtu utuuti natinattu sobduu waanuma jiree sirra kaa'u gaafas waaqayyo si gargaaruuf jedha tsatte inni shanaffaa balbalati beettutu cufama akka inni hojii hojjetu beettaa cufameera gaafa sinaarin balbaloota sirratti bana waaqayyo maal mana keessaa qabdaa cuggee tokkitti zayitii abbaan manaa du'eera ijoollee fudhatamteetti dhugumaan cuggee tokkittiin idaa baasa abbaan manaa ruutii erga du'e agabaattee ruutii fira barbaaddeettee rumte ruutiin hoyyaa gaddaa uffattee naaf waaqayyo jira jettee biyyaa baate argitaniittuu jarana qaansiraallee dhabdee qarmii funaannatte gaafa qarmii funaannattu waaqayyo akkas jedhe haadha maasiin si godha quba fitti qabeeti dogoggorri na bira malee waaqa bira miti jedhi inni immoo ganda dhaqiiti olloota kee hundumaa biraa qodaa duwwaa muraasa utuu hin ta'in baay'isi ergifadhu meeqatu mana jira maal tokkitti cuggee tokkitti qodaa biyyatti rabbisin jedhe ollaarra ollaan tokko qodaa duwwaa qabdu hundumaa keessu qodaa duwwaa naa ergisaa daraa waa keetti nabbisinaa jette ilaa kun ololla'een sii kennetti inni duwwaa sii kennamu gaa'ela duwwaan barumsa duwwaan dibati duwwaan har'aa kaase iji namaa kan argu guutuu ta'a isa mul'ataa naa kenna jedhimee amaniiti amma ollaatti gaaffiin ta'u maal gooti immoo jedhan maaloodhaa dhukkuba jechuun iyyuu rakkinaam dhukkubni qoricha dhabe rakkinaam kan mirmaraa dhannee dhiiga keenya keessaa badee rakkinaam gaafa manatti gallu algaa yaabee nu eega takkaramnee kaanee mataan tumna girgiddaatti zayitittii fuudheetu kaampaanii godhe maabiraatiin hin jiru ibsaa hin lokkofamu umayaati wayyoo waan jedhe inni xinnooti maasaa keessaa qabdu niti xinnooti damoosaati qabdu niti xinnooti qabdu arra galgala baay'atee bula kana booddee deebi'iiti ilmaan kee wajjin manatti ol gali balbala cufadhuuti qodaan mana guuteera
dhaadhicha ejersaa sana qodicha hundumaatti naqi. Yommuu inni guutu immoo jalaa fuudhii kaa'i jedhe. Isheen isa biraa yommuu deebitee ilmaan ishee wajjin manatti galtee balbala in cufatte. Ilmaan ishee qodicha hin dhidhiyeessuuf isheen immoo dhaadhicha ejersaa itti naqe turte. Qodaawwan sun hundinuu yommuu gugguutaman ilma isheetiin qodaa duwwaa kan biraa anaaf fidi jedhe. Ilaala ishee qodaa dhiyeessiti akka saami isheen itti buufte ilaa itti buusaa jira kanattis buusaa jira ammas hin dhiyeessiti ammas itti buusa ammas hin dhiyeessiti ammas itti buusa tokko si'ii kaasee waa jechuuf jedhe si'ii kaasee hamma obbolaa durbii keetitti kana boo namni hojii malee hin jiraatu. Ijoollettiin hojii argatte isa gatii ba'uu jettee qodaa dhiyeessu iqaama qirabu.